namni akka dubartii hin miineef anarraa baradhaa qarshii hagana geessu nyaadhamee obboleeyyan kiyya dubartiidha. Saba feete haa taatu amantii feete haa qabaattu akka. Okay, abbaa shittoo seequ jirra jedhu bisi. Murtii guutuu isiin maquma isaa balleessiteetuma mucaan kun hangana na nyaatee jettee uummatumaa ifa gootee deemuudha malee. No. Maallaqa kana akka inni deebisuuf hin barbaadu jechuudha. Akkam maallaqa sun seera qabdii bar hordoffii seeraa qabdii jaalibsa akkasii miti. Miskiinas jirti miti isuma gaafadhaa. Wanni nan barbaade kiyyoon tuni haasaa addaa baafnu gola. Ibsa. Maqaa balleessii kana jechuun akkanatti fayyadamuu qabdu afaan Oromoo. Maqaa balleessii sun waan tokko godhufani miidiyaarra akkatti dubbachuu qabdu osoo hin jariin miidiyaarra godhufan nama tokko miidiyaarra gofitan mucaan kun miliyoona 15 nyaateemi miciyyoon tun maallaqan gana jaamtu nyaadhamteemi waan kana dandeessa dhiibbaatti naa godharraa fuudhaadha moo fakkeenyaaf laa. Murtii isiniifin deebi'a tolee. Waan singalii jira bara. Okay, sheekh. Dhiibbaa naa godhaa irraa naa fuudhaa jechuun waan naafeeti walitti kanneen fakkeenyaaf waan jaarsaaf jaartii hin ta'in kun jaarsaaf jaartiidha. Jaalala jaaladhee abbaa mana kiyyaa naaftee. Yaasin oguu takka Yaasin waan ibsaan kaasuu barbaada laal Yaasin ibsaan akkas hin jenne bar. Maallaqa kiyya kana miidiyaa kanarratti irraa fudhachuu barbaade jette moo an tokko maallaqaas hin barbaadu garuu hattummaan gurbaa kanaa. Haayina ta'uunsaa badiinsaa yakki inni narra raawwate uummanni isaa dhagahu. Joorjii Abbuu eenyu akka ta'e Joorjii Abbuu eenyu akka inni ta'ee fi gocha akkamii akka inni dubartii Oromoo haadha mana isaa irratti dalagee uummanni haa baru birriin kiyya garuu naannatti haafu. Garuu gochi Joorjii miidiyaa irratti dhageettii akka inni argatu godhuudha miti. Kan inni dandeenya rakkoon qabu. Kan birrii isii immoo lafa irratti seeraan fudhachuu dandeessi nama isii gargaaru wajjin. Waliigalee ammaa Yaasin yaadni ibsaa akkasitti hubadhu malee maqaa balleessi isa inni jedhee. Hammeenyi isaa akka dubbatamu barbaade addan isinii baasa. Maallaqa dhabee dhugaatiyyas dhabee agartee bultiin itti lafee qarshii tan hunda itti nyaadhe sanillee dhabeetin inumaa tuffiidhaan doorsifame. Even waan isiniin himamin tokko mee isin himu qaama faraan sirra jira isiin haati dhiibbaan tun irra geesse asirra jirti. Sadarkaa baay'ee ishii irra cufamuudha. Agartee dhageettii qabuun namni beekamtii qabuun namni maallaqaan namni maaliif biyya keessa hin jiraattu ishiin? Irra deebi'ee sagaleen cittee deebite. Isin hagareefu miidhaa sammuu ishiitii fi qarshii fi waan ta'e kana guutuu agartan malee sadarkaa sun hunda bira dabaramee haga mana abbaa ishiidhaa irratti cufsiisuu jechuun jijjiirsuu yaalutti jechuudha. Siigalee so waan akkanarra waliin jiran kanaa hundaaf mana murtiitti waliin deddeebi'uu jiran namni bakka ishii bu'ee obboleettiin ishiidhaa shokuriin ishii bakka buutee mana murtii deddeebi'uu jirti. So dhugaa ifiitis dhabanii dubbii tana kara miidiyaa fiduu hin barbaanne murtii mee waan tokko adda nuu baase malee adda waan nuun beeyni jira murtii kiyya adda nuu baase waan takka. An ati